diva magabachu badite amante diva magabachu bekomsa gudada karimi karimi pagachu karimi pagachu Jalli badina matilakau ifamana magoda hajidam dugada kummarti dugata usaka nan bari garu namarratti uswantai wan anarrage irrakain ballata heddun si jallatte jalala jollumami awasana waliin dabarsine hankan uffata kugatuttan jalala keetiin maraadde amma maatiin kun jibbanitti otoo waan akkasiitiin jirru waan hedduu narratti raawwatte ballata bakka guddaan siif qaba baay'een si jalladhas si dhabee jiraachuu waan danda'u natti hin fakkaatu ati garuu kana mararraanfatte fakkaata anarratti dubartii biraa jallatte haa ta'u erga sitti tolee awwaan gaariin siif hawwa waan ta'eef waanuma jallatte godhee dheensi dhiise amma immoo waliin galle fakkaata gargar baatanii anaan dhiifama gaafatte waanan baay'ee si jalladhufan dhiifama sii kun si dhawwaa waan na dhukkubsuuf si jibbee osoo hin ta'in utuman si jalladhuun si dhiise sababaatii nama biraa jallatteen amma garuu badii kee amantee dhiifama yoo na gaafatte maalan godha onneen jaalalaa kana dura siif banamte nama kaaniif cufamtee jirte waan ta'eef suma qofa keessummeessitiiti dhiifama si godheera ati badii kee amantee deebina namni dogoggoruu danda'a tokko lama sadii yeroo hedduu garuu dhiifama nama gochuun waan guddaa fi barbaachisaa ta'edha kanaafanis jaalala ijoollummaatti jalqabne kana gidduutti kutuudhaaf murteessuun dadhabe waan ta'eef dhiifama kee fudhadhee dhiifama siif godheera inni guddaan keessa keetii deebi'uu keeti ani ammas garuu boruuf iftaan waan ati gootuun beeku si amanee dhiifama sii godha adaraa kee kana booddee badii akkasitti hin deebi'in baay'een si jaalladha nagaanaaf ta'e jaalallee kee birtukaan bakka jiru Obboda debi guyya darbelani kan wagar pasi of gabato mali